بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على خاتم المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلينك يا أخ مسلمة، الحمد لله رب العالمين. ويتوك namni beekamaan, caalimni beekamaan tokko karaa deemaa dhufe. Gurbaa tokko arge يردد قول الحمد لله واستغفر الله. Gurbaan kun irra deddeebisee الحمد لله استغفر الله jedha. Caalimni kun ajaa'ibee, zikriin biraa osoo jirtu, سبحان الله fi zikriileen biraa osoo jirtu, gurbaan kun maalirraahi wantoota lameen kana qofa irra deddeebisee dubbataa jee siqee gaafate. يا رجل، لم تردد هذه الكلمات؟ Jechoottan kan maaliif irra deddeebiftee jettaa jennaan, bileen kee namu haa dhageenyu. Deebisaan gurbaan kun caalima kanaaf deebiseme namu keessa haa gallaan. Gurbaan فقال والله rabbiin سبحانه وتعالى eegaan uumameerraa eegalee ilaan gaammaa qananiin lakkaawee fixuu hin dandeenye. Qananii Allah سبحانه وتعالى qur'aana keessatti وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها kajee ibseesan, qananii gurguddootu na bira jira. Qananii kanaaf dagachuun qabu, yeroo hunda galata rabbii galchuun qabaa jee. Tanaafiin irra deddeebise الحمد لله jaa jedhe. Kana qofaa miti, qananii tola inni natti tola oole kanaaf ani immoo shukrii haqa silaa narraa barbaadamu galchuutti hin jiru. Kanaafiin rabbii kiyya taksiira gabaabbachuu kiyya kanaaf أستغفر الله jaa, rabbii kiyya araarama gaafachuurraa kanaafiin hin dagannee je. Wallaahi gurbaan alimtichaa laalee, gurbaa kanaatu diin kana narra fahame jee gurbaan kutee jira. نعم, namni muslimaa jireenya jiraatu kana keessatti, duniyaa jiraatu kana keessatti waan lameen kana dagachuun hin barbaachisu. Namni muslimaa jireenya duniyaa fatanaa taate kana keessatti, yoo arra gammachuu taate boru gaddaa, yoo arra khofla taate boru booyaa taate kana keessatti galata rabbii isaa dagachuun hin barbaachisu. Dhugaadha, duniyaan fuula nama garagaluun malti. Duniyaan arra yoo harkanne boru dhabuun beekamaadha. Walaakin immoo galata rabbii dagachuun nurraan barbaachisu. Maaliif jennaan, لئن شكرتم لأزيدنكم. Yoo isin galata galchitan rabbiin isiniif hin ida. Yoo rakkoo qabaattan rakkoo san keessaa hin isin baasa. Yoo qananiin isin irratti tola oole irratti immoo galata naaf galchitan, qananii san akka isin bira turtuun isiniif godhaa jee rabbiin سبحانه وتعالى. Kanaaf jireenya jiraannu kana keessatti haalli nama muslimaa rabbii isaa yeroo tokkotti illee dagachuun hin barbaachisu. Kanaaf nabiin عليه الصلاة والسلام bifa kana nama mu'minaa malee akka hin qabne dubbatan. عجبا لأمر المؤمن. Amriin nama mu'minaa nama ajaa'ibsiisa. Maaliif? Yeroo hunda rakkoon isa tuyitus, gammachuun isa tuyitus, rabbi isaan dagatu. Haalli amma yeroo jirru ni beena namu, addunyaan guutuun maalirra akka jirtu ni beena. Walaakin nuti immoo dagachuu hin qabnu. Wanni rabbiin godhu hunda keessatti hikmaatu jira. فلله الحكمة البالغة. الله سبحانه وتعالى waan dalagu hunda keessatti hikmaa mataasaa inni malee hin beekne, ka ilma namaatiif eega wanni san kute booda malee kan beekamneetu jira. الله سبحانه وتعالى فلله الحكمة البالغة. Allahan hikma hungagees waan dalagu keessatti maaliif akka dalage, maaliif akka godhu, san booda hoo maaltu taa waan jiru Allahan ni beeka. Ammoo rabbiin سبحانه وتعالى waan nuti beekuu qabnu, ما يفعل الله بعذابكم لئن شكرتم. Yooniif isin galata galchitan rabbiin isin qixaaxee faayidaa inni harkatu tokko illee hin qabu jira. Kanaaf wanni deemu hundi rakkoo taatus gammachuu taatus ilma namaa kanaaf khayri, لا سيما للمؤمن. Keessaafuu nama mu'minaatiif, nama muslimaatiif. Allahan سبحانه وتعالى maal jedha? إذا nabiin عليه الصلاة والسلام إذا أحب عبدا ابتلاه. Allahan سبحانه وتعالى yoggaanii fi gabricha tokko jaalate, akkasumatti yoggaanii fi ummata tokko jaalate, isaan mokkara. Maaliif? Akka isaan gamasaa deebi'aniif, akka isaan gamasaa toobaa godhaniif, akka itti waywaataniif, waan isaan itti jiranirraa dammaqanii guyyaa qiyaamaadha akka hin khasaarreef. Allahan سبحانه وتعالى namni mu'minaa yoggaanii fi khasaaruu arguun barbaadu, namni mu'minaa yoggaanii fi karaan taane deemu arguun barbaadu. Kanaaf akka isaan dammaqanii deebi'aniif, akka isatti waywaataniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan mokkar mokkartiidhaan isaan tuqaa jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf waa hundi nuuf khayriidha, wanni deemu hundi nuuf gaariidha, wanni godhamu hundi nuuf hamtuu fakkaatus. Wacasaa an takrahuu shay'an wahuwa khayrun lakum, waan garii isin hamtuu isiniif fakkaata yoggaanii fi achi ilaaltan waan hamtuu isiniif fakkaachuu mala, walaakin wanni san isiniif khayriidha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf obboleeyyan kiyya kan muslimaa, wanni nurraa barbaachisu maali? Waan nuti dhabneer waan nu bira jiruutu hedduudha. Waan nuti dhabnee way waan nur, wallaahi waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa halkanii guyyaa nu bira kaayetu hedduudha. Kanaaf galata bakka takkatti illee dagachuun hin barbaachisu, yeroo hunda dagachuun hin barbaachisu. Rabbii keenyaaf subhaanahu wa ta'aalaa galata galchuun barbaachisaadha. Kana malee waan hundi yoggaanifi godhame Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma jenne gaafa fatanaa fidu gabroottansaa akka gama isaa deebi'aniif. Wallaahi akka silaa badii dalaynu, akka silaa nuti Rabbitti waan hin taane daangaa isaa dabarruun, wallaahi dachii kanarra hin jiraannu ture. Walaakin wayacfu an kathiir, waa hedduu irra nuu dabru, waa hedduu irra dabru. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fatanaa fiduuf maaliif jennaan, la'allahum yarji'uun, akka gama isaa deebi'aniif, akka gama isaa toobaa godhaniif, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaan irratti qabu arkaniif, akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka isaan jaalatu osoo isaan hin ajjeesin, osoo isaan karaan taane hin kuchiisin, akka isaan dammaqanii gama isaa deebi'aniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qixaaxa ummata tokkotti erga. Ayata qur'aanaa hedduu keessatti yoo laalle kan falanudiiqannahum, isaan dhandhamsiifna waan isaan harki isaanii dabarfatteerra. Maaliif? La'allahum yarji'uun. Walanudiiqannahum min al'adaabi al'adnaa duuna al'adaabi al'akbar la'allahum yarji'uun. Falawlaa id jaa'ahum ba'suna tadarra'u. Maaliif ummanni kun gaafa qixaanni isaanii dhufe, gaafa Rabbiin isaan mokkare, maaliif gama Rabbiin deebine, maaliif Rabbitti waywaanne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf hikmaan balaan namatti ergamuu akka ilmi namaa dammaquuf, akka dandeettii takka hin qabne akka if arguuf, akka gama isaatti deebi'ee harka isaa ol qabuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf hikmaan akkuma qur'aana keessatti dubbatetti wanni balaan buusuuf guddaan kanaaf akka nuti gama Rabbi deebinuuf. Ammoo garuu obboleeyyan kiyya, wallaahi wanni nama ajaa'ibsiisu, wanni nama rifachiisu, haala amma jirru kana keessatti namni irraa baratee gama Rabbitti deebi'u ni xiqqaata. Namni gama Rabbitti harka isaa ol fuudhee toobaaf jarjaru ni xiqqaata. Obboleeyyan kiyya, hanga yoomiiti? Hanga duuti nu dhuftuuti? Hanga osoo nuti hin beekne duuti nu dhuftee nu huchiiftee kallaa rabbi irji'uun hanga jennuuti? Yaa Rabbi na deebisi, yaa Rabbiif booda na deebisi hanga jennu eena? An taquula nafsun yaa hasrata alaa ma farrattu fi jambillah. Kana yaadachuun barbaachisaa, booda nama sheenees. Kanaaf Rabbiin amma nu kannee jira, wallaahi alhamdulillah irra deebinee jechuun barbaachisaa. Ummata bakka biraa akka godhu ni agarra, nuti garuu fayyaa dhaqabna, nuti yeroo dhaqabna. Kana keessatti maaliif itti fayyadamuu dagan? Maaliif itti fayyadamuu dadhabna? Maaliif gama Rabbii keenyaa deebi'uu dadhabna? Baleeyyan kiyya, ammaas yeroo ni qabna, gama Rabbii keenyaa haa deebinu, istighfaara haa heddummeessinu. Wallaahi Abdullah ibnu Abbas, Abbaas ibnu Abdulmuxalib maal jaa? Maa nazala balaa'un illaa bidambin, balaan takka ummata tokko irratti hin buutu zambii dilii isaaniitiin malee. Isiis fuudhuun danda'u akka farditti sababa godhuun akkuma jirutti, wantoota silaa sababaaf barbaachisu akkuma jirutti, walaakin akka fardii duraarratti wanni balaa san namarraa kaasu maali jennaan, toobaadha. Namtichi yoggaanii fi Rabbitti toobate, yoggaanii fi gama Rabbii deebi'e, yoggaanii fi Rabbitti waywaate, Allahan subhaanahu wa ta'aalaa akka ilma namaati miti. Waan inni amsan dura dalage walaa ubaali, waa takka dantaan qabu. Ati yoggaanii fi gama isaa deebite Rabbiin ni gammada, balaa sif fidu sanillee sirraa kaasa, waan silaa sanillee Rabbiin sirraa kaasa. Kanaaf gama Rabbii haa deebinu, Rabbii keenyatti haa waywaannu. Manattis haa ta'u, kophattis haa ta'u, jama'attis haa ta'u, haasawni keenya khayrii haa ta'u, haasawni keenya gama Rabbitti kan nu dhiheessu haa ta'u. Rabbi irraa fagaachuu hin qabnu. Arra yoo Rabbitti hin deebine, arra yoo gama Rabbii hin deebine, yoom gama Rabbii deebine? Addunyaa Rabbiin akka godhu laaluu jira. Wallaahi dandeettii isaa addunyaa agarsiisuu jira, ilmi namaa da'iif akka ta'e Allaha subhaanahu wa ta'ala akkuma quraana keessa jedhetti. Yaa ayyuhannaas antumul fuqaraa'u ilallah. Waan feetan harkattanis, teeknooloojiin kuttanis, beekumsaan kuttanis, wallaahi isin gama Rabbitti haajamuuf, isin gama Rabbitti waywaatuudha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waan kana zaahiraan laallu jira. Addunyaa guutuu haa laallu. Namni waan qabatu dhabee jira, kara seenu dhabee jira, tokkichaan nama baasu. Ulaan hundi cufamee jira. Ulaan Rabbi garuu subhaanahu wa ta'aalaa banaadha. Ulaan Rabbi yeroo hunda banaa. Kanaaf gama Rabbi haa deebinu, balaa akka nurraa kaasu. Akkuma jennetti, waa hundi khayriidhaaf waan ta'eef alhamdulillah haa jennu, Rabbii keenyaaf galata haa galchinu, Rabbiin nurraa kaasa. Akka lammaffaatti gama Rabbii keenyaa haa deebinu, toobaa haa heddummeessinu, istighfaara haa heddummeessinu. Kun taanaan Allahan subhaanahu wa ta'aalaa balaa nurraa kaasuun isaa beekamaadha, nurraa fuudhuun isaa beekamaadha. Kanaaf akhiiran, akka dhumaatti, waan lameen kana haa jabeeffannu, waan kanatti qishnaa godhu haa dhiifnu. Wanni nama ajaa'ibsiisu biraa, obboleeyyan kiyya, namni tokko tokko dhukkuba kanatti qishnaa godha. Wallaahi waan qishnaatti godhanii miti, waan Rabbiin barnoota guddaaf fide, risaalaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa kanaaf erge. Sanuriihim aayaatinaa fil afaaqi wa fi anfusihim. Wallaahi mallattoo keenya garsisuuf teenya, waan nu bira jiru, junuuda keenya. Walillaahi junuudu samaawaati wal ard. Allahan subhaanahu wa ta'aalaa junuuda hedduu qaba. Junuuda keenya garsisuuf teenya. Gaafa ilmi namaa ana malee jee, gaafa ilmi namaa dachirratti badii daangaa Rabbii dabre, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkuma ummata duraatti, akkuma ummanni man ashaddu minnaa quwwa, addunyaa tanarra namni nurra jabaa ni jira, namni firraa nu dhorku tokkollee ni jira, waan addunyaarra jiru hunda harkatti galfanne gaafa jaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa balaatti buuse. Ammaas sanuma sunnaan Rabbii ka jijjiiramuu miti. Gaafa ilmi namaa duniyaa irratti ana malee jee dhaadate, gaafa daangaa Rabbii dabruu heddummeesse, Allahan subhaanahu wa ta'aalaa akka isaan kun daciifa ta'an, akka isaan kun waa takka hin dandeenye Rabbiin mallattoo garsiisa, akka haqni isaaniif mul'atu jechuudha. Kanaaf nuti immoo as keessatti namni mu'minaa, namni Rabbitti amane as keessatti irraa baratee, dinniina kan dinniina nama hundaaf godhame kan irraa baratee deebi'uun barbaachisaadha waan jiru insha Allah dhaamuu barbaanne. Kanaafuu Rabbiin balaa nu jirtus nurraa kaasu, nu hunda warra gama Rabbii deebi'u Rabbi nu haa taasisu. Ulaan toobaa banaa waan ta'eef yeroo takka illee waan hin cufamneef, nu hundi warra toobaan waffaqamu Rabbi nu haa godhu insha Allah. Allaaf asumatti dhaabnaa. Yoo Rabbiin fedhe hanga sagantaa biraa wal agarru, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.